بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbi haa sodaannu. Yaa nama waan namaa dubbattu nama hamattu, yaa nama aybii namaa, badii namaa, kufaatii namaa qofa hordoftu, dhaamsa rasuulaa kana dhagahime. Rasuulli keenya صلوات ربي وسلامه عليه waan jedhan: يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه, yaa warra arraba qofaan Rabbitti amantanii iimaanni qalbii isaa hin seenini hoo, لا تغتابوا المسلمين. Nama Rabbitti amane, nama لا إله إلا الله jedhe, waan isaa hin dubbatina, wal hin hamatina jedha rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. Namni gariin wayta waan namaa dubbattan qaata gaabii darbatee ka'e kaciisullee ol jedha, diddiriirfatee waan namaa haasa'u, badii namaa haasa'u, hir'ina namaa haasa'u jalqabnaaniin dalagaa isaati, gabaa isaatti seenteetiniin jirta. Rasuulli waan namaa hin dubbatinaa jedha. Kana qofaa miti, ولا تتبعوا عوراتهم. Hir'inna isaa, badii namticha sanii, kufaatii isaa hin hordofinaa jedhan. Namni kufaatii namaa hordofu, namni badii namaa qofa namarraa haasa'uudhaaf deemu, ebelu ka akkanaati, asiin bu'ee achiin bahe jechumaaf namuma san xiqqeessuudhaaf, xiqqeennuma namaa qofa dubbachuudhaaf deemu, تتبع الله عورته jedhan. Ati hin hordofteemi, Rabbi ammootuu badii tee hordofe. Badii ati nama jalaa dhukatteetiniin dalayde Rabbi si hordofe. Wallaahi qilee ati keessaa hin buune Rabbi si baase. Ibn Qayyim Aljawzi رحمه الله waan jedhe: ومن الناس من طبعه طبع خنزير jedhe. Ilma namaa kanarraa nama garii amalli isaa amala booyyeetii jedhe. Nama garii amalli isaa amala booyyeetii jedhe. Maali jennaaniin, booyyeen haywaana Rabbi uume kana keessaa ka akka isaa badaan jiru. Homa gaarii takkitti hin nyaatu jedhan. Booyyeen kun لا يلتفت إلى أطيب الأشياء. Wantoota gaggaarii akkana gara galee hin laalu, waan badduu qofa nyaata. Booyyeen sagaraa isarraa bahu nyaata, reeffa haadha abbaa isaa nyaata, waan badduu tahe takkitti biran taru. Ilmi namaa jedhe gariin isaa waan ati hojjettu, khayrii ati dalaydu hojjetee galma gahin jedhu, barateetiniin ammootu bootaa akkanaa gahin jedhu, waan gaarii dubbate hin jedhu. Hir'inna kee qofa, kufaatii kee qofa, badii kee qofa mul'isuudhaaf, si xiqqeessuudhaaf ka deemutu jira. Namni Rabbitti amane akkana tahuu hin qabu. Rasuula keenyatu صلوات ربي وسلامه عليه waan jedhan: يبصر أحدكم القذاة في عينه jedhan, في عين أخيه jedhan, وينسى الجذع في عينه jedhan. Badii obboleessi isaa dalage tahuura ija nama bu'uu hin geenne isa keessatti argee, bara ebedu nama akkanaati, bara akkana quba itti qaba, bara akkanaati, bara waan inni dalagun beeytu ati akkanatti yookaan wanni fakkaata malee ta isaa dhiisimee siin jedha. Garuu badii isaa ta gudeelcha geettu quba hin qabu. Badii obboleessa isaa ammootu tahuura ija nama bu'u hin geenne argeetiniin ammootu irraa haasa'uuf deema jecha. Kanaaf namni waan namaa dubbatu, namni yeroo hedduu badii namaa hordofuudhaaf deemu, kufaatii hin taane kufa. Rasuulli keenya صلوات ربي وسلامه عليه gaafa tokko, gaafa micraajaa, Jibriil fuudheetiniin ol baheen. Rasuulli wayta ol bahan ummata ajaa'ibaa wahii argan, ummata kotteen quba isaanii hadiida irraa tolfamte. Ummanni kuni fuula kana ofirraa kaasa jedhan, qoma kana ofirraa kaasa, kottee kanaan foon fuulaa kana ofirraa kaasa. Jibriil: "من هؤلاء?" Maali ummanni kun, ummanni akkanatti uf nyaatu kuni maa inni jennaaniin, الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم. Warroota foon namaa nyaatanii jedheen. Ilmi namaa akka booyyee reef isiniin jedhuu san, booyyeen foon walii nyaata. Ilmi namaa gadi ciibsee foon walii ka zaahiraa kana nyaatu. Garuu rasuulli wayta hadiisa kana keessatti dubbatan, ummanni akkanatti qaama qubaan ofirraa kaasu kuni, fuula ofii kotteen ofirraa kaasu kuni, warra foon namaa nyaatu. Foon namaa nyaatuun akkam? يقعون في أعراضهم. Maqaa wal balleessuu, wal xureessuu kanarratti warra hojjatu, Rabbi haala kanaan ammootuu qixaata jedhanii rasuulli keenya صلوات ربي وسلامه عليه dubbatan. Ati xiqqeenni akkanaa kun osoo sitti hin dhaqqabne, yoo waan namaa dubbaturraa, aybii namaa hordofurraa, dogongora namaa hordofteetiin nama san isa kuffisurraa, isa xiqqeessurraa yoo dhaabatte maal qaba? Kana qofaa miti. Ati yoo nama hamatte, badii namaa yoo ka hordoftu taate, wallaahi Rabbi guyyaa qiyaamaa sihii khayrii dalagatu, sihii salaatu, sihii soomanu, sihii hajju, sihii halkanii guyyaa miskiina qarqaaru kana, khayrii ati dalaydu kana sirraa fuudheetiniin namticha ati badaa jettuun, ka Rabbii wal quban qabne, ka ati halkanii guyyaa waan isaa dubbattu san, isa Rabbi ol fuudhee khayrii tana isa khayrii tee tana isaaf kennee, badii isaa san sirratti ammootuu Rabbi fe'ee ibidda jahannamitti si darbuun hin mala waan taateef, ima darbaayu rasuulli keenya صلوات ربي وسلامه عليه akkas jedhanii. Kanaaf hama namaarraa, waan namaa dubbachuurraa Yoo uf tiisinee arraba keenya ka qabannu taate, milkii addunyaaf aakhiraa arganna isiniin jedha. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.